Gammachiisa qalbiidhaa bareechaa haala namaa dawaa qalbiidhaaf rahaa si keessatti argama. Dhaloota biyyaaf abdii ta'uun siin oomishama. Bakka gaarii mul'atte markazii faa'islaamaa. Bakka gaarii mul'atte markazii faa'islaamaa. Bismillaadhaan durfadhee kan Rabbii xiyyaa maqaa gara isaatti deebi'uun isa durfachuun haqaa balloo fi rakkootiyaaf hangara isaatiin dhaqaa waafirraa nan deebisu gama isaa dhufnaan baqaa waafirraa nan deebisu gama isaa dhufnaan baqaa. Nagayaa fi rahmataa Rabbi kaankoo khaaliqaa Rasuulaan rannaafusi erga tolu akhlaqaa Keeysaa fi gubbaa namaa si tolchee namaa dhiqaa addaan nuuf baasii Rabbi keenya callaa fi baqaa addaan nuuf baasii Rabbi keenya callaa fi baqaa. Niitoorkiin kee hidhataa qabaa siif gaamasiin ijoollee teenya wallaalli booda nurra nambisiin jechuun barsiisaa jirtaa dadhabdee osoo hin dhiisiin qaalii koonuuf jiraadhu yaa Ustaaz Juhaar Yaasiin qaalii koonuuf jiraadhu yaa Ustaaz Juhaar Yaasiin. Gammachiisa qalbiidhaa bareechaa haala namaa dawaa qalbiidhaaf rahaa si keessatti argama. Dhaloota biyyaaf abdii ta'uun siin oomishama. Bakka gaarii mul'atte markazii faa'islaamaa. Bakka gaarii mul'atte markazii faa'islaamaa. Qur'aana Rabbii xiyyaa yaa burqaa hin goggoyne burqaa keetirraa kunoo bishaan imaanaa dhuyne maalummaa jiruu barree akkaataa si hubanne alhamdulillah Rabbii kan Qur'aana nuuf kenne alhamdulillah Rabbii kan Qur'aana nuuf kenne. Galanni Rabbii kiyyaa kan galchiinuu siin dhumne mootii arjummaa isaatiin karaa diinsaa qaabanne Qur'aanul Kariim burqaa dhugaatiin hin kuufamne ummata isaa tahuu kanaan barbadaafamne ummata isaa tahuu kanaan barbadaafamne. Gammachiisa qalbiidhaa bareechaa haala namaa dawaa qalbiidhaaf rahaa si keessatti argama. Dhaloota biyyaaf abdii ta'uun siin oomishama. Bakka gaarii mul'atte markazii faa'islaamaa. Bakka gaarii mul'atte markazii faa'islaamaa. Barattoota Qur'aanaan nuuf taatan eebbifamoo isiniin baanaa jaallaan dirrabbii jaallatamoo baga arra geeysanii urjiiwwan kabajamoo Qur'aana saadhiiftanii hin taane dagatamoo Qur'aana saadhiiftanii hin taane dagatamoo. Mana barnoota lafaa jaarrachuu baattus gamoo biyya namaa keessatti baate baaruun carroomu Rabbi haala mijeesse siif banee carraa imoo barnoota kee hin dhabne barte jaallan koo qomoo barnoota kee hin dhabne barte jaallan koo qomoo. Niitoorkiin kee hidhataa qabaa siif gaamasiin Ijoollee teenya wallaalli booda nurra hambisiin jechuun barsiisaa jirta dadhabdee osoo hin dhiisiin. Qaalii koo nuuf jiraadhu yaa Ustaaz Juhaar Yaasiin. Qaalii koo nuuf jiraadhu yaa Ustaaz Juhaar Yaasiin. Gammachiisa qalbiidha, bareechaa haala namaa, dawaa qalbiidhaaf rahaa si keessatti argama. Dhaloota biyyaaf abdii ta'uun siin oomishama. Bakka gaarii mul'atte markazii faa Islaamaa. Bakka gaarii mul'atte markazii faa Islaamaa. Markaza galatoomii, barsiiftee arraan geessee, rakkoo fi bal'oo hundaa itti fufuu dandeessee, barnoota kee qulqulluu fagooyyomsi daangeessee, fireessite barcallaa har'a nuuf eebbisiise. Fireessite barcallaa har'a nuuf eebbisiise. Galatoomi, jaabadhu, si karaatti garsiise. Silaa wallaalli irraa boodatti nu hambise. Fageenya karaa situ dhalootarra gabaabse. Dagaagii nuuf jiraadhu siin je'aan jajjabeesse. Dagaagii nuuf jiraadhu siin je'aan jajjabeesse. Gammachiisa qalbiidha, bareechaa haala namaa, dawaa qalbiidhaaf rahaa si keessatti argama. Dhaloota biyyaaf abdii ta'uun siin oomishama. Bakka gaarii mul'atte markazii faa Islaamaa. Bakka gaarii mul'atte markazii faa Islaamaa. Amirraaniif koorinsaa hedduunuuf galatoomaa, isiniin hojiin gaariin kunturee hojjatamaa. Bu'aa lafaatii carraa bareedaa nuuf qunnamaa, barattoonni isaa hundi galatoomaa wayyoomaa. Barattoonni isaa hundi galatoomaa wayyoomaa. Dhaamsa koo kan boodarraa tokkoon isiniif dhaama. Bu'aa kanarraa gahu hin sehin bilaashuma. Tokkummaa kanaa qaba as boodaallee tokkomaa. Jaalala walii cimsaa gara fuulduraa deema. Jaalala walii cimsaa gara fuulduraa deema. Neetworkiin kee hidhataa qabaa siif gaamasiin. Ijoollee teenya wallaalli booda nurra hambisiin jechuun barsiisaa jirta dadhabdee osoo hin dhiisiin. Qaalii koo nuuf jiraadhu yaa Ustaaz Juhaar Yaasiin. Qaalii koo nuuf jiraadhu yaa Ustaaz Juhaar Yaasiin. Gammachiisa qalbiidha, bareechaa haala namaa, dawaa qalbiidhaaf rahaa si keessatti argama. Dhaloota biyyaaf abdii ta'uun siin oomishama. Bakka gaarii mul'atte markazii faa Islaamaa. Bakka gaarii mul'atte markazii faa Islaamaa.